Oltiin nagaa warreen OBN daawwattan oduu wasaa kanaaf jiran isinitti maa oduu tana kan isinitti mo'ansiisaa Girmaatii dura dursoo oduu ijoom. Rakkoon fuuldura jiru nu ceesisa malee duubatti nu deebisu jedha Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed. Kooriyaan kaabaa fi kibbaa walitti dhiyaachuun Ameerikaa keessatti erga bara 1969 asii carraan hojii dhabdummaa hir'achuun taatee ijoo bara 2018 akka ta'e CNN gabaasee jira. Rakkoon fuuldura jiru nu ceesisa malee duubatti nu deebisu jedha Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed. Itoophiyaa keessatti yakka hojjechaa seeratti kan hin dhiyaannes hin jirus jedhanii jiru. Anwar Jamaal immoo bal'aan isinitti hima. Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed qaamolee hawaasaa garaagaraa naannoo Oromiyaa irraa dhufa waliin masara mootummaatti marii kan taasisan injifannoon argame kan uummata Oromooti kan jedhan Dr. Abiy hojii riiformii biyyattiitti jalqabame milkaa'aa akka jiru eeran. ODP tu qabsoo jalqabe moo uummata fidee isa baddaa jiru fidee moo isa ala jiru fidee warra miidiyaa qabudha moo warra siitii kan irratti yeroo fixaa jira wal nyaanne injifannoon kan uummata Oromooti. Injifannoon kan uummata Oromoo ta'uusaa amannee irra walii gallee hojjechuu dandeenyaan fagoo deemuu dandeenya. Injifannoon kan kooti jechuun duubarraa yaadni isaa maa'inni baay'ee qooddachuun qabaadha. Eenyu ani. Baay'ee qooddachuu qabna taanaan walii gala rakkoon qabu. Baay'een qooddadha taanaan garuu walii galuu rakkanna. Injifannoon kun aarsaa guddaatiin dhufe. Aarsaa kana kan kaffale uummata Oromoo guutuudha. Hunduu gahee akka qabutti hubachuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Akkaataa kanaan hoo deemne gaariidha. Gama dippiloomaasiitiin hojiin fooyyeen hojjetamuu ibsuun dhageettiin biyyattii addunyaa irratti ol ka'uu himan. Baaburri asii amma Jibuutii jiru waggaa waggaatti miliyoona $400 kaffaluu qabna Chaayinaadhaaf. Waggaa waggaatti. Waggaa 10 waan dhumuuf. Akkaataa kanaan hin ta'u liqaan kun dogongoraa. Hubannoo gahaa osoo hin qabaatiin liqeeffanne waan ta'eef sirreessaa jennee amma waggaa 38tti waan deebisneef waggaatti miliyoona 98 duwwaa kaffalla. 400 keessaa. Hojiin olaantummaa seeraa mirkaneessuu cimee kan hojjetamuu fi Itoophiyaa keessatti yakka hojjechuun seera jala bahuun hin yaadamus jedhan. Galmi qabsoo uummata Oromoo biyya guddaa ijaaruuf ta'uu himuun wal dhageettii yoo jiraatu fagoo deemuun kan danda'amu ta'uu himan. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed rakkoon fuuldura keenya jiru nu ceesisa malee kan boodatti nu deebisuus miti jedhan. Rakkoon kana booda nu fuuldura jiru nu cimsee nu jajjabeessee nu ceesisa malee nu dhaabu. Oromoon tokkummaa isaa yoo tiks mo'uun ce'uu danda'a jedhan Dr. Abiy. Tokkummaa Oromoo kan jenneef gaafa Oromoon tokko ta'u mo'uu ce'uu ceesisuu akka danda'u waan beennuuf. Kanaaf nu keessaa kan jibbamuuf kan dhiibamu jiraachuu hin qabu. Hunduu keenya hundaan machuu barbaanna. Tokkummaa Oromoo tokkummaa jaarmiyaalee Oromooti. Oromoon paartiin lama hoo baay'atee hin ga'a. Kana caalaa barbaachisaa miti. Oromiyaa dirree waraanaa gochuun amantiin addaan qooduuf kiyyeeffameera. Tokkummaan qaamoleen hawaasaa hundi kana dura dhaabbachuu akka qabanis dhaaman. Jaarsi biyyaa hagorsu, haaraarsu. Hayyuun hayaadu, haxiinxalu, habarreessu, hamari'atu, hamariisisu. Sabaa qaru. Qeerroon tokkummaa Oromootiif hafiigu. Shamarran hatiksan hagorsan. Gaafiin uummataa yeroo isaa eeggatee deebii hin arganne hin jiru kan jedhan Dr. Abiy falaasama haaraa sirna gadarraa waraabame biyyattiifis ta'e Afrikaaf gumaachuuf hojjechaa jiraachuus eeraniiru. Waliin taanee injifannoo jalqabne bulchachuu akka dandeenyuuf hundaa ol tokkummaa Oromoo irratti xiyyeeffannee hojjennu. Uummanni Oromoo bakkaa fi waan isaa malu argachuu fi wallaggeeffachuun murteessaadha jedhan pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa. Rakkoo nageenyaa Oromiyaatti mul'atu waaran furuu fi tumsi hawaasaa murteessaa ta'us dubbatanii jiru. Biraanuu Haayiluu immoo waan kana irraa fakkaatan isinitti hima.
Qaamoleen hawaasaa godinaalee Oromiyaa irraa dhufan masaraan mootummaatti ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed fi pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa waliin dhimma Oromoof Oromiyaa irratti mari'atan. Marii kana irrattis pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa egeree naannoo Oromiyaa fi biyyaaf abbaan uummata jedhan. Injifannoon uummataan dhufe bu'aa akka buusuuf sabni wal dhaggeeffachuu qabas jedhan. Gaaffiin Oromoo akka deebii argatuuf hojjetaa jirra kan jedhan pirezidaanti Lammaan kan deebisne jiraatus waan hafeef haala mijeeffanneerra jedhan. Gaaffiin Oromoo deebi'ee jira. Nutis deebisne irra jennee ilaalu. Inumaayyuu waan Oromoon ganamaa qabee itti iyyaa ture, itti gatii kaffalaa ture, sana deebisuudhaaf karaa nuti itti baafataa jirru kun sana deebisuudhaaf karaa gaarii irra jirra, karaa gaarii qabannee jirra immoo jenneeti kan nuti ilaalu. Gaaffii uummanni Oromoo yeroo dheeraaf bilisummaa argachuuf gaafachaa ture deebisaa jirra. Muuxannoon kunis akka biyyaatti babal'achaa jira jedhan. Hidhaarraa waliikuun, hidhaarraa nama hiikuun isa jalqabaati. Gaaffii saba keenyaa guutuu ture, gaaffii hunda keenyaa ture. Har'a kanaafi mana hidhaa Oromiyaa keessaa qabee hamma federaalaatti Oromoo mitiitii saba biraa du'a itti murtaa'eyyuu du'arra hambifne. Itoophiyaa keessa olaantummaan seeraa akka jiraatuuf jalqabbii gaariitu jira. Sirni itti gaafatamummaa mirkanaa waan jiruufis jedhan. Warra hidhaatti uummata kana biyya kana gashan maaliif uummata kana mana hidhaatti gashan? Saamuuf, duroomuuf. Jara kanayyuu unus dabalatee isiniinis dabalatee waaqaa gaditti warra sodaataman biyya kana keessatti waaqaa gaditti ol jedhaniiyyuu ilaaluudhaaf itti dubbachuu miti warra sodaataman. Seerri biyya kana keessatti eenyuu ol akka inni ta'e, eenyuun iyyuu qabee hidhuu akka inni danda'u agarsiifamee jira. Qabsoon hoggansa haaromsaa hangoo osoo hin ta'in Oromoon bakkaaf waan isaaf malu akka argatu gochuudha jedhan. Meere riiformiin nuun jedha namni. Tokko riiformiin kan inni irraa jalqabuu qabu kana. Maal hojjettanii? Qabsoon keenya nu isin qabseessineetu. Lammaa pirezidaantii godhuudha, Abiyyiin muummee ministeeraa godhuudha. Maal godhani? Ufumaa iddoo qabatanii teessan malee hin qabanneen teenye jiran. Rakkoon rakkoo sirnaati. Rakkoo sirnaati. Rakkoon sirnaa kun abbaan barbaade abbaa ebaluu kan jedhamu akka PLC'saatti akka isaa mijaa'uu danda'utti ijaarrate. Ijaarrateetu isa tajaajilaa ture. Sana diiguu gaafata. Akka uummata biyya kanaa sabaaf saboota biyya kanaa itti tajaajiluu danda'utti akka haaraatti diiganii ijaaruu barbaada. Diiguudhaaf yeroo gaafata, ijaaruudhaaf yeroo gaafata. Rakkoon nageenyaa sababa daangaan Oromiyaatti mul'atu dhiibbaa qaama alaati kana furuuf hojjechaa akka jiranis hubachiisan. Keessattuu lixa Oromiyaatti rakkoo mul'atu furuuf furmaata hundaa barbaada waan ta'eef hawaasni tumsuu akka qabus pirezidaanti Lammaan dhaamaniiru. Dhimma rakkoo Oromoodhaaf falalaachuudhaaf waan ta'eef dubbiin kun dhimma mootummaa olitti, dhimma ODP olitti goonee teenye irratti mari'annee falakaa'uun dirqama Oromoo hundaatiin jedhan. Kan mootummaa naannoo Oromiyaa duwwaa miti kun. Injifannoon arganne firii caalu akka kennuuf obsaa fi wal hubachuun uummataa murteessaadha jedhan. Tokkummaan uummata Oromoo hirree fi abdii keenyas jedhan pirezidaanti Lammaan. Jidduutti ammoo gara istiidiyoo Finfinnee isin dabarsetan isaan waan qopheeffatan isin biraan ga'u. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya OBN studio magaalaa Finfinneetti argamurraa oduu sa'aatii kanaan isinitti himaa oduu waliin Beezaa Biyyi. Profeesar Asmaroom Laggasaa har'aa Finfinnee galan buufata xiyyaaraa idil addunyaa Boolee wayita gahanis abbootii gadaa fi itti gaafatamaan waajjira gidduu galeessaa Oromoo Democratic Party Dr. Alamuu Simee isaan simataniiru. Profeesar Asmaroom Laggasaa sirna gadaa qorachuu fi kitaaba barreessuun beekamu dabalata qabna. Sirna gadaa irratti qorachuu fi barreessuun kan beekaman hayyuun antiroopoolojistii Profeesar Asmaroom Laggasee Finfinnee dhufan wayita buufata xiyyaaraa idil addunyaa Boolee gahan dura taa'an waajjira gidduu galeessaa Oromoo Democratic Party fi abbootiin gadaa simannaa ho'aa taasisaniif. Simannaa kanarratti Profeesar Asmaroom akka jedhanitti akka lakkoofsa warra Awurooppaa bara 1995 as hiriyoota koo fi firoota koo Booranaa irraa addaan baheen ture. Amma afeerraa naaf taasifameef dhufuu koof hedduu gammadeeraa jedhan. Kitaaba jalqabaa gadaa jedhu akka lakkoofsa warra ፈረንጆታ bara 1973 barreeffames fooyyessuun maxxansaa jedhan. ገዳ የሚባለው የመጀመሪያ መጽሐፌ በ73 የጻፍኩት እንደ ፈረንጆች አቆጣጠር አሁን እንደገና ታትሞ ይወጣል።
Kitaabni koo jalqabaa Gadaa jedhamu kan bara 1973tti barreesse amma irra deebii maxxanfama. Waggoota 45 darban qorannoowwan dhimma Gadaa irratti anaa fi qorattoota biroon qorataman dabalatee jechuudha. Boqonnaa haaraa 5 fi kanneen durii hunda fooyyessuun qophaa'eera. Waggoota 45 keessatti sirni Gadaa jijjiirama hedduu fideera. Kan heeraas dabalatee kun addunyaa fi Afriikaaf fakkeenya. Dhaloonni sirna Gadaa akka itti fufsiisu kan deeggaran ta'uus himaniiru Profeesar Asmaroom. Oromiyaa Yuunivarsiitii dhufaatii ammaan saffisaan Yuunivarsiitii Oromiyaa keessa jiran waliin wal baruun qaba. Kitaabni koo maxxanfamee yoo dhufu qaamolee ijoo ta'anii fi kennaan kun gahee guddaa qaba. Yuunivarsiitonni Oromiyaa keessa jiranis walii galanii jiddugala tokko hundeessuu qabu. Qorannoon sirna Gadaa akka itti fufu dhaloonni qubee fi qeerroon maal gochuu qabu kan jedhu irratti hojjetamuu qaba. Itti gaafatamaan waajjira giddu galeessaa Oromoo Dimokiraatik Paartii Dr. Alamuu Simee bara Itoophiyaa keessatti aadaan sabootaa fi sablammootaa dhokfamee turetti Profeesar Asmaroom waan hayyuun Oromoo uummata isaaf hin gumaachine gumaachanii jedhan. Bara Itoophiyaa keessatti aadaan sabaaf sablammootaa eenyummaan sabaaf sablammootaa dhoksamee tuffatamee dirqiidhaan akka sabni sabaaf sablammiin yookiin Oromoos dabalatee jechuudha aadaa biraa afaan biraa akka fudhatu bara dirqame sanitti duudhaan sirna Gadaa dhaloota akka gara dhalootaatti akka darbu godhuu keessatti nama iddoo guddaa qabani. Itoophiyaa fi Eertiriyaan dogoggora hooggansaa walitti bu'iinsa uumanii biyya hojii guddaa hojjetaniif daawwachuu hin dandeenye ture. Amma hooggansa jijjiiramaan rakkoon kun furamee Profeesar Asmaroom dhufaniiru. Kana boodas hojii sirna Gadaaf hojjetamu keessatti qorannoo isaanii fayyadamnaa jedhan. Uummanni Itoophiyaatii fi uummanni Eertiriyaa keessattuu uummanni Eertiriyaa fi uummanni Oromoo walitti dhufeenya addaan hin cinne akka qabaatu warra godhan keessaa Profeesar Asmaroom hayyuu iddoo guddaa qabu jechuudha. Saba tokko biraa keessaa dhalatanii saba tokkoof hojjetanii bu'aa buusuun uummatnii fi uummanni akka walitti dhufu. Oromoon sababa Profeesar Asmaroomiin qofa uummata Eertiraa yaadata jechuudha. Uummanni Eertiraas akkasuma. Kanaaf walitti dhufeenya obbolaawwan lamaanii akka addaan hin cinne gochuu keessattis Profeesar Asmaroom iddoo guddaa qaba jechuudha. Amma Oromoon mootummaa mataasaa qaba. Amma Oromoon ofiin of bulcha. Amma Oromoon hiree isaati irratti ofii isaatiif murteeffachuu ni danda'a. Amma Oromoon aadaasaa, duudhaasaa, afaansaa, seenaasaa dagaagfachuu guddifachuu itti fayyadamuu danda'a. Kanaaf immoo qorannoon kan akka hayyuun akka Profeesar Asmaroom raawwatan kun iddoo guddaa gargaarsa guddaa nu godha jechuudha. Abbaan Gadaa Gujii miidhagaa neetee aadaa Oromoo dhokfamee ture ifatti baasuuf hojii Profeesar Asmaroom hojjetan galateeffataniiru. Nama aadaa ta'e naga fageessee hidda isaa gadhaabee nu qo'ate waan ta'eef simannaa isaa dhunne jechuudha. Isa simatuu fi fakkeenya kitaabolee inni barreesse illee hedduu argineerra. Haa ta'u malee wanni ila argane haadha ga'aniirra nama caarti jechuudha. Profeesar Asmaroom maddi dimokiraasii Itoophiyaa Oromiyaa ta'uu nuuf falmaa turanii kan jedhan ammoo Artist Muhammad Qopheedha. Dimokiraasiin addunyaa irratti amma Giriikitti jalqabamee jedhanii dubbatu. Isaan ammoo dimokiraasiin Oromoo keessatti dhalate. Dimokiraasiin ka Afrikaati, ka Itoophiyaati. Nin barreeffame ni malee akkaataa isaaniitis ka Giriikillee caala jedhee addunyaa irratti falmaa nama ture abokaatoo keenya jechuudha. Liigiin dubartoota adda dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa yaa'ii isaa afuraffaa dhaadannoo fayyadamummaa fi qindoominni hirmaannaa dubartootaa jijjiiramaa biyyaaf jedhuun qooda fudhattoota waliin magaalaa Maqaleetti mari'achuu eegale. Yaa'icha irratti haasawaa kan taasisan dura teessuun liigii dubartoota adda dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa fi Ministeerri nageenyaa adde Mufariyaat Kamiil waggoota lamaan darbaniif qabsoon karaa adda addaatiin kan adeemsifamaa turee fi yeroo ammaa Itoophiyaa keessatti wantoonni addeessaa ta'an jiraachuu himuun rakkoolee akka biyyaatti mudachaa jiran furuuf dubartoonni gahee isaanirraa eegamu bahuu qabu jedhan. Yoomiyyuu taanaan dubartoonni nageenya biyyaaf dursa kennuun wantoota biyya keenyaaf fuuldura isheetti gufuudhaan qulqulleessuun nurraa eegamaa jechuunis hirmaattootaaf ergaa dabarsaniiru.
Akka gabaas tajaajila oduu Itoophiyaatti dhaabbatichis xiyyeeffannoo dubartootaaf kenname akkaataa cimsee itti fufuu danda'u irratti kallattii ni kaa'a jedhamee eegama. Baniinsa yaa'ichaa irrattis pireezidantii itti aanaan mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el keessummaa kabajaa ta'uun argamaniiru. Jijjiirama dhufaa jiru deeggaruuf hunduu bakka hojjetutti bu'aa fiduu akka qabu sadarkaa pireezidantii itti aanaatti qindeessaan kilaastera qonnaa Dr. Girmaa Amantee himan. Rakkoo harkifannaa piroojeektoota bishaanii bu'uurarraa furuuf qooda fudhattoota waliin Bishooftuutti mari'atameera. Zinnaash Guddisaa bal'ina isaa akka taanutti qopheessiteetti. Hawaasa naannoo Oromiyaa keessaa miiliyoonni 20 bishaan dhugaatii gahaa hin argatu. Biiroo misooma qabeenya bishaaniif enerjii Oromiyaa irraa odeeffanne. Rakkoo kana furuuf piroojeektoonni bishaanii hojjetamanis abdiirra waan darbe waadaa isaanii eeganii hin xumuraman. Kanaaf piroojeektiin bishaanii Fadis miidhagaa tolaa fakkeenya. Hojiinsaa bara 2002 eegale ammas ittuma jira. Inuma rakkoo bulchiinsa gaarii ta'uu bira darbee hawaasa abdii kutachiiseera. OBNs yeroo garaagaraatti gabaasaa ture. Anamma kana fakkaatutti osoon dhuyne kan bishaan isiniif dhufu jiran osoon dhuyne kan addunyaa irra deemnu fakkaatti malee bishaan nuu dhufee afaan dhuyne waan nuti natti fakkaatu mata. Biiroon misooma qabeenya bishaanii fi enerjii Oromiyaa rakkoo harkifannaa fi qulqullina dhabuu piroojeektoota bishaanii akkamiinan bu'uurarraa furaarratti seektaroota isaa kontiraaktarootaa fi gorsitoota waliin magaalaa Bishooftuutti mari'ateera. Waltajjii kanarratti rakkoon diizaayinii fi dandeettii akkasumas qulqullinni meeshaalee wantoota harkifannaa piroojeektootaaf sababa jedhaman keessaa Obbo Abbabaa Angaasaa kontiraaktara rakkoon diizaayinii hanga xumuraatti hojii irratti dhiibbaa qabaa jedhan hanqinni dandeettii jiraachuu sinaallee hundaa ol garuu bu'aa sabaa yaadanii hojjechuutu caalaa jedhu. Yeroo bishaan waa'ee bishaanii hojjennu bishaan waan hedduu hiika qaba. Namni rakkina bishaan dhugaatii qabu nageenya hin qabu. Namni nageenya hin qabne dhaqee barachuu hin danda'u. Namni hin baranne immoo biyya sanaaf oomishuu hin danda'u. Kanaaf yoo kana waa'ee bishaan kontiraaktara taanee hojjennu hanga sanaatti yaadne waan nuti hojjennu sun bu'aaf otoo hin ta'in akka saba keenya tajaajiluuf akkasitti illee yaadamnee itti yaaduu qabna jechuudha kontiraaktara hojjechaa jirrullee. Obbo Alamaayyoo Lataa immoo dhaabbata diizaayinii fi to'annoo bishaan Oromiyaa irraa sababni diizaayiniin rakkoo itti ta'uu jedhan. Yeroo baay'een too maalidha dafame konistiraakshiniin akka jalqabamuuf uummanni bishaan akka argatuuf jecha diizaayinii nafa hojjetamee too otoo sirriitti immoo ivaalueetiin ta'in gara ijaarsaatti deema. Inni immoo waa biraa fidee dhufa. Hoogganaan biiroo misooma qabeenya bishaanii fi enerjii Oromiyaa Obbo Saifaddiin Mahadii karoora bara 2017tti hawaasni hundi akka bishaan dhugaatii qulqulluu argatuuf qabanne milkeessuuf qindoomnee hojjennaa jedhan hanqina darbeerraa barachuun hojii fuulduraaf kallattiin kaa'amuu simaniiru. Koo kana hunda hiikuuf akkamitti dandeenya kan jedhu calqabarraa uummata hirmaachiifnee qorannoof diizaayinii irratti hirmaatee uummanni dhumarratti korees dhaabbatee sababa koreessaniitiin koreen sun ijaarsa kana keessa galee warra ijaaru kana hordofuudhaan qulqullina isaa godhumaatti akka mirkaneessuu danda'u kana hunda irratti kan mari'atamee fi kallattiin kan kaa'ame. Sadarkaa pireezidaantii taanaatti qindeessaan kilaastara qonnaa Dr. Girmaa Amantee jijjiirama kana kan deeggaru bakka hojjennutti bu'aa finneen ta'uu qabaa jedhan. Sabboontummaan Oromummaan waltajjii irratti yookiin immoo Oromoodhaaf handuudhaan faarsuu miti. Bishaan irratti hojjechaa jirri taanaan qabsoo uummata keenyaa bakki nuti deeggarruuf yoo jiraate hojii bishaanii irratti jechuudha. Inni qonna jiru qonna irratti, inni daandii irra jiru daandii irratti, iddoo jirrutti faayidaaf dantaa uummata keenyaa mirkaneessuudhaan qabsoon inni dhugaan. Kanaan booda walitti qabachuun hawaasa dararuun tarkaanfii hordofsiisaas akeekkachiisaniiru. Gaaffiin bulchiinsa gaarii eeriyaa kanarratti ka'aa jiru kan yeroo nuun kennine waan ta'eef waan teenyee utuu nu mari'annu utuu nu gamaa gaman ol harkifnu uummanni keenya dheebotaa rakkachaa ooluun qabu waan ta'eef olirratti kana booda caakkannaa jechuudha. Piroojeektii Fadis miidhagaa tolaa waggoota 9 lafarra harkifate dabalatee piroojeektoonni rakkoo bulchiinsa gaariif sababa ta'an piroojeektiin bishaanii Giincii, Guttin, Mararoo, Dadar, Gooroo fi bishaan gurraacha akkasumas Baatuu xumura bara 2011 kanatti hojiin eegaluunis waadaan galameera. Istuudiyoo keenya magaalaa Finfinnee dhaaduu qabannee dhiyaanne xumurreerra nu daawwachuu keessaniif galata argadha. Amma immoo gara istuudiyoo keenya magaalaa Adaamaatti isin deebisa. Gama keenyaan nagaan bula. Istuudiyoo Finfinnee irraa beezan galatoomichaa istuudiyoo Adaamaatti irraa oduuwwan biratti hafanan itti fufam.
Daandiin asfaaltii magaalaa Diree Dawaadhaa hanga Dawwallee birrii biiliyoona 5 hojjetamee xumuramee jira. Daandiin kun ba'aa Itoophiyaa buufata doonii Jibuutii wal qunnamsiisuuf akka gargaaru abbaan taayitaa daandiiwwan Itoophiyaa dhugoomee jira. Faamii Abdurrahmaan Bannaan isinitti hima. Daandiin asfaaltii konkiriitii Diree Dawaa hanga Dawwallee ji'a fulbaanaa bara 2007 jalqabame. Daandiin dheerina kiiloomeetira 220 ta'u uwwisu kun birrii biiliyoona 5 fi miiliyoona 200 oliin ijaaramame. Sa'aatii imala daandii cirrachaa duraanii ture hanga sa'aatii 2-3tti gadi hir'isaas jedhamee jira. Baasiin ijaarsa piroojeektii kana harki 85 ta'u liqii baankii Chaayinaa Egziim irraa argame yoo ta'u kanaaf immoo mootummaa Itoophiyaatu danda'e. Daandiin kun daandii kafaltii yoo ta'u namoota 200 hanga 300 ta'uufis carraa hojii ni kalaqa jedhamee eegama. Kanaaf itti fayyadamaa fi nageenya isaa irratti hawaasni daandiin keessa darbu intarpiraayizii daandiiwwan kafaltii Itoophiyaa waliin magaalaa Diree Dawaatti mari'ate. ይሄ የድሬዳዋ ደወሌ መንገድ እንደ አዳማ አዲስ አበባ daandiin Diree Dawaa Dawwallee kuni akka daandii Adaamaa fi Finfinnee gidduu daandii saffisaadha moo daanduma idileedha? Yoo akkas ta'e maaliif osoo hawaasni daandii filannoo biroo hin qabne daandii kaffaltii ta'e? Kanaan dura yeroo daandiin kun hojjetamus carraa hojii hawaasa naannaaf ni uuma jedhamee ture. Garuu akka waadaa nuuf seename hin taane. Ammoo carraa hojii uumamu keessatti hawaasni naannoo akkamitti hirmaata? የድሬዳዋ ደወሌ ፍጥነት መንገድ ነው ወይስ መንገድ ነው? daandiin Diree Dawaa hanga Dawwallee daandii saffisaadhaa gaaffii jettuuf daandii saffisaa osoo hin ta'in daandii kaffaltiiti. Ogeessi olaanaan yoo naannawaa dhabame dorgomee qaxaramee hojiif dhufuu danda'a. Garuu hawaasa naannaaf dursa kennina. Daandiin kun Diree Dawaa kee hanga Dawwalleetti mootummaa naannoo Somaalee keessa darbama. Hooggansi mootummaa naannoo Somaalees hawaasa waliin ta'uun daandicha akka tiksu ibseme. ይህን መንገድ በተመለከተ የድሬዳዋ ደወሌ መንገድ ደግሞ daandiin kun zoonii Shinillee keessa guutummaatti darba. Nagayaa karaa tiksuuf hawaasa maanguddootaa fi qaamolee nageenyaa waliin mari'achaa jirra. Naannawaan kun hanga ammaa nagaan waan beekamuuf sodaan hin jiru. Yoo mudates hanqisuuf qophaa'aa jirra. Hojii gaggeessaa olaanaan intarpiraayizii daandiiwwan kafaltii Itoophiyaa obbo Mustafaa Kadir umrii daandii dheeressuu fi baasii guddaatti bahee bakka buusuuf daandii kafaltii ta'uu dubbatu. Daandii kana kan fayyadamu konkolaattota gurguddaadha. Konkolaattonni gurguddaan kun immoo daandii ni balleessu. Warri daandii itti fayyadamuu fi faayidaa isaaniitiifis jecha daandiin kun daandii kafaltii yoo ta'u yeroo yeroodhaan sadarkaan isaa eeggate suphaan isaa akka godhamu gochuudhaaf yeroo ammaan tana daandiilee biyya kana keessatti yeroo jalqabaatiin daandii kafaltii ta'an Addis Adaamaa fi Mojoo Hawaasaa wajjin kun daandii isaa itti aanu jechaadha. Marichi haala itti fayyadamaa fi nageenya isaa irratti hubannoo waliinii uumuuf kaayeffachuus ibsan. Daayiriktarri Daayiriktoreetii abbaa taayitaa daandiiwwan Itoophiyaa obbo Saamsoon Wandimmoo gama isaaniin daandiin asfaaltii konkiriitii magaalaa Diree Dawaa hanga Dawwallee kun oomishaalee biyyattii fi industiriyaal paarkii buufata doonii Jibuutiin gahuuf carraa guddaa ta'uu dubbatu. ኢትዮጵያን ከጎረቤት ሀገር ጅቡቲ ጋር ያላትን ኢኮኖሚና ማህበራዊ Itoophiyaan biyya ollaa Jibuutii waliin walitti dhufeenya dinagdee fi hawaasummaa qabdu jabeessuuf gahee guddaa qaba. Caalmaatti buufata doonii Jibuutii fayyadamuufis ni gargaara. Ba'aa Itoophiyaafis filannoo buufata doonii fi haala mijaawaa uuma. Warshaan daakuu yuuneenii qonnaan bultoota Lumee Adaamaa oomisha qonnaatti sona dabaluun bu'aa buusaa jiraatus humna isaatii gadi hojjetaa jira jedhame. Namoonni warshicha keessatti hojjetanis carraa hojii argannus kaffaltii nuuf fooyya'uu qabaa jedhan. Taaddalee Duusaa bal'inaan isinitti himamu. Warshaan daakuu yuuneenii qonnaan bultoota Lumee Adaamaa bara 2006tti birrii miiliyoona 7 ta'uun hundaa'e. Warshaan kunis oomisha qonnaatti sona dabaluun bu'aa caalu argachuuf qamadii daakuun daakuu isaa fi daabboo tolchee gabaaf dhiyeessuun hawaasa gama hedduun fayyadaa jira. Masfin Sheetee hojii gaggeessaa warshichaati. Qonnaan bulaa keenyaaf dorgomaa fi gabaa addunyaa argamsiisuu waan ta'eef nutis oomisha qonnaan bulaa keenya irraa sassaabne vaaliyuu aad gochuun yookaan piroosas gochuun daakuu kana oomishne egasii immoo daabboo gara daabbootti vaaliyuu aad gooneetiniin akkasuma immoo suuqiiwwan garaagaraa irratti magaalaawwan garaagaraa irratti biraanchiiwwan banneetiniin haala sanaan uummata keenya tajaajilaa irraa jechuudha. Maamiltoota keenya fedhii isaanii irratti hundoofneetiniin kan qopheessinu ta'a. Akkasuma immoo dhaabbata xiyyaara Itoophiyaatiifis daakuu qulqullina qabuu fi hanga isaan barbaadaniif dhiyeessine.
Warshichi guyyaatti humna qamadii kuntaala 360 daakuu qabaatu si. Namni inni daakuu danda'u kuntaala 360 yookaan immoo toonii 36 jechuudha. Yeroo ammas akkuma maamilli keenya barbaadutti kuntaala 200-250 haala sanaan daakuun yeroo dheeraa taa'uu waan hin dandeenyeef haala sanarratti hundoofneetiin hojjechaatiin jira. Yuuneeniin wal fakkaatu sanarraa binnee akkaataa naannoo kanaasis ta'ee dhiyeessii naannoo kana shammaachii kennaafis iddoo adda addaattis galii yuuneenii ol kaasuu danda'uuf karoora qabannee yeroo ammaa haala gabaa qorannoo irratti kan argamnuuf. Oomisha qonnaan bulaatti sona dabaluun dinagdee miseensotaa guddisuun cinattis warshaa kanaan namoonni 20 siqan carraa hojii argataniiru. Namoonni carraa hojii argatanis kaffaltiin nuuf fooyya'uu qabaa jedhan. Bu'aan uwwisa yaa fuulduraaf manni kunoo guddate waan guddise guddisna waliin guddanna jennee abdii irraa qabna. Warshaa irraa fayyadamnu yaa mindaadhaan qaxaramna. Mindaan keenya yeroodhaaf baay'ee gadi bu'aadha xiqqaadha. Asirraa immoo jijjiiramni hin jiru birraa furtamu. Iyyannoolee iyyannaa jirra. Iyyannoo sanillee namni irraa fuudhan jiru. Nuus hubannee boordiin keenyas laalee yeroo amma kallattii kaa'ameera. Kanaan dura caasaan qoratame sun haga waggaa 5 waan qoratamee jiruuf ammas irra deebi'amee qorannaan barbaachisaa ta'ee fi yuuneeniin kanaan wal fakkaatu walitti dhiyoo jiru maalirra jira akka jiru kallattiin kaa'amee qorannaan isaa haalli mijataa kan jiru ta'uu isaati. Bara kana qorannoo yoo geggeessine yeroo itti aanu keessatti hin furamaa kan jiru sanaaf dinqa. Gaaffii miindaa hojjettootaan wal qabatee ka'eef yeroo itti aanu furamaa malee yoom akka ta'e wanti adda ba'e hin jiru. Yuuneeniin qonnaan bultoota Luumee Adaamaa kun warshaa mokoroonii fi paastaa birrii miliyoona 60 ta'uun ijaaruuf bara 2008tti dhagaa bu'uuraa kaa'ee ture. Hanga ammaattis lafti qophaa'ee daggalaan weeraramuun karoorichi foolii bishaanii ta'eera. Kun immoo miseensota komachiisaa jira. Maaf harkifate jennaan? Caalbaasiin isinirra bahee sadarkaa caalbaasii irratti kan dhaabbate ta'uu isaati. Bara dabres akkasuma irra deebinee akka dhimmichi kun ammoo bakka bu'iinsaan kan nu hordofu eejensii waldaa hojii gamtaa naannoo Oromiyaati jechaadha. Dhimmoonni nu fedhii kenna dhiyeessina fedhii kana ammoo kan hojiirra nu oolchu isaan waan ta'eef. Ejensiin bal'ina waldaalee hojii gamtaa Oromiyaa rakkoo kanaan dura gama kanaan mudate irraa ka'uun warshaa qulqullina qabu dhaabuuf hayyoota hirmaachisuun qoratamaa jiraachuu beeksise. Warshaa isa kamii yoo galfatan irra bu'a qabeessa ta'uu danda'u kan jedhu sadarkaa ejensiittis humna namaa kana deeggarsa guutuu danda'u ammaaf hin qabnu qaama biraati qaama mootummaa dhaabbilee biraati ammas deeggarsatti gaafachaa kan jirru isa kan gochuudhaaf tursiisuun keenya immoo miidhaa kana dura yuuneenonni warshaalee biraa bitanii irra qaqqabe sun akka irra hin qaqqabnee fi of eeggannoon haa godhamu kan jedhameef. Dafee hojiitti akka galuufis hojjetamaa akka jiru himameera. Arraan jammartanii hin qotinaadhaan. Arra akka gudditaatan qeeta. Goda godhatti nu naqanii nu kun shiggaari nu ajjeesudha kaata. Surree ergisaa sinan deemela. Ammoo isa harkaan garagalchi. Lafa saamuudha dursitee saamuudha jechuudha developmentiin irra utaaltee. Uffanni isaa kanaa miti jedhama. Uffanni qotee bulaan akkamiiti? Ilmi idimeen gaya. Abbaa fi haadha jala rafaa. Qotee bulaan barasa jiraachuu danda'a magaalaa kanatti as walakkaa. Kaariidhaan birrii fi shilingii. Lafa qotee bulaan irra jiru san lafa duwwaa jedhanii godhaniituma yaadu. Horiin kiyya irratti diigamee manna irratti jigee. Nu bannee jirra biyyan qabnu biyyi keenya kana. Ejjennoon gaafsanaa sun amma eessa jiran? Qotee bulaan mataan isaa siyyaamee isinitti hima. Warri isaan bakka ta'e buqqisanii fidan nutiin walitti baalagaaraa ta'uudhaaf deemna. Waggaa 10 booda Entootoo irraa bu'aniiti. Achi asitti kiyyaa jedhee kileem gochuudhaaf jechuudha. Lafti lafee kiyyaa jedha. Hodubbii jennee limaataa janaa gaafii taana. Amma duraan ta'e kana na dhagaanii galgala kana narra bulan. Biitti ormaa dhufee raawwatee hogganurra safaru. Ijoollee teenyaa maal gootanii jennee gaafanne. Yaa namni baay'een immoo waa hojjetu hunda isaa akkati baatee dubbattu barbaada. Dubbachuun baay'ee gaariidha.
Kaddaawwachaa jirtan OBN oduu isaa kanaaf jennes kallattiin isin bira gaatoo jirtu oduu biyya alaas qabna. Barri faranjoota 2018 xumuramuu fi guyyoonni muraasni haftee taateewwan dinqisiisoo fi nama gaddisiisan hedduu keessummeessee darbuu fi waldhabdeen kooriyoonota lamaanii gara araaratti jijjiiramuu fi Saawud Arabiyaatti dubartoonni akka konkolaataa konkolaachisan hayyamuun taateewwan gurguddoo keessaa isaan ijoodha. Madda oduu tanaa CNN taateewwan kanneen kan qindeesse immoo Anwar Jamaali. CNN bara faranjoota xumuramuuf guyyoonni muraasni hafe 2018 keessa wantoota akka addunyaatti raawwatan gurguddoo jedhee addaan baasee kaa'e. Bara kana keessas wanti gaariin akkuma raawwatame kanneen gaariin ta'inis raawwatamus yaadachiisa CNN. Haaluma kanaan waldhabdeen kooriyaanota lameenii waggootaaf ture gara araaratti barritti deebi'e qubatti turtiin hooggansa pirezidaanti Kaastro waggaa 59 xumura kan itti argate biyyi Iraaq yeroo jalqaba filannoo kan itti geggeessite jedha. Kanaan dura Uraagaay qofatu baala sammuu nama hadoochu Maaruyyaanaa fayyadamuu seera qabeessa godhe. Bara 2018 taatee ta'e keessa Kanaadaanis muuxannoo Uraagaay kana bara 2018 taatee ta'e keessa Kanaadaanis muuxannoo Uraagaay kana qooddachuun Maaruyyaanaa seera qabeessa gochuu isheeti jedha CNN. Meksikoon ammoo uummata hiyyeessa gargaaruuf xiyyaara mootii biyyatti doolaara miiliyoona 18.7 gurguruun ishees baruma kana keessa jedheera. USA'tti erga bara 1969 hojii dhabdummaan haalan barri itti irrate bara darbuuf deemu 2018tti jedhameera. Koongirensii Ameerikaa keessatti dubartii musliimaa kan itti filatamtes yeroo jalqabaaf seenaa USA keessatti bara kana. Gama mirga namoomaa ammoo Saawud Arabiyaatti dubartoonni akka konkolaachisanii fayyamuun Iraanitti dubartoonni ispoortii irratti akka hirmaatan gochuun bara 2018tti taateewwan gurguddoodhaas jedhame. Gama fayyaa fi saayinsiin dubartiin gadaamessa nama du'e irraa fudhatte ilma argachuun United Kingdom to'annoo fi ittisa HIVtiin galma dhaabbanni biyyoota gamtoomanii kaa'e milkeessuun kanneen himamuu danda'an ta'utu gabaasa kanaan ka'e. New Zealand rakkoo jijjiirama qilleensaa mudachaa jiru dandamachuuf indaastirii boba'aa ishee irratti tarkaanfii fudhachuunis eerameera. NASA'n ammoo sagalee bubbee Maarsii irratti buubbisu dhageessisuu isaa fi sagaleen aduu dhagahamuun gochaawwan taatee jajjaboodha jedhame CNN'n katabameedha. Oduu wasaa kanaaf jinan golobeen jira qophiileen OBN itti ofuu oduu tana waan daawwattaniif horaa bulaa.